Manni barumsaa Cambridge Academy Itoophiyaa giddugala kunuunsa maanguddootaa Sunshine Philanthropy Foundationiif afeerraa laaqanaa taasise. Sagantaan afeerraa laaqanaa kunis bakka hundeessaa fi abbaan qabeenyaa mana barumsaa Cambridge Academy Itoophiyaa Profeesar Gammachiis Dastaa, hundeessaa Sunshine Philanthropy Dr. Samuel Taaffasee, barattoota mana barumsichaa fi qooda fudhattoonni garaagaraa argamanitti geggeeffame. Manni barumsaa Cambridge Academy Itoophiyaa mana barnootaa internationalii yoo ta'u, barattoota biyyoota addunyaa garaagaraa simachuun barsiisuu irratti argama. Barattoonni kunis dandeettii barnootaan alatti haala jiruuf jireenya hawaasaa isaanii itti dhiyeenyaan kan beekanii fi deeggarsa namoomaa keessattis haala qooda fudhachuu danda'aniin garee wal gargaarsaa hundeessuun qooda baachaa jiru. Afeerraa laaqanaa manni barumsaa Cambridge Academy Itoophiyaa giddugala kunuunsa maanguddootaa Sunshine Philanthropy itti qopheesse irrattis hirmaatanii jiru. Profeesar Gammachiis Dastaa sagantaa afeerraa laaqanaa kana irratti kan hirmaatan yoo ta'u, sagantaa kana irrattis ergaa dabarsaniin dhaabbata maanguddoota haala garaagaraan kufan kunuunsu deeggaruuf kan argaman ta'uu himanii namoota gargaarsa hin qabne akkasii gargaaruun biyyaafillee eebba kan fidu ta'uu himanii jiru. Gara fuulduraattis manni barumsaa Cambridge Academy Itoophiyaa dhaabbata Sunshine Philanthropy wajjin waliigaltee gochuun deeggarsa taasisan kan itti fufan ta'uu himaniiru. Sagantaan guyyaa har'aa gargaarsa gochuudhaaf dhufne asii abbootaa fi harmoota warra dullooman gargaarsa warra hin qabne karaa adda addaa irratti kufanii jiran dhaabbanni kun Sunshine Philanthropic Foundation kan jedhamu asitti dhaabbata kana dhaabeera. Mana barumsaa keenyattis dhiyoodha. Isaaniin gargaaruudhaaf, nyaachisuudhaaf, jajjabeessuudhaaf, waaqayyoon isaanii kadhachuudhaaf dhufne. Isa akkasii namoota akkasii gargaaruun eebba isaa waaqarraa argattaa, keessi keetti gammadaa. Darbee immoo namoonni akkasii abbaa fi haadha warri hin qabne kuni ijoollee warri hin qabne gargaarsa warri hin qabne kuni yeroo akkas gargaaramanii maal argatu biyyaaf eebba ta'u biyya eebbisu garaan isaanii gaddaa boo'aa biyya abaaraa dhaloota abaaraan du'ani biyya eebbisaa biyyaaf waaqayyoon kadhachaa biyya gargaaraa du'u. Kanaaf warra akkasii immoo namoota salphaa miti. Amma yeroo interview gootaniin argitu namoota iddoo gurguddaa hojjetaa turanii bara dhuma isaanii dullumaan dhukkubaan warra dadhabanii kufanii warra akkasii kana lafaa kaasanii gargaaruun nyaachisuun dhanna dhiquun akkasumas immoo qoricha isaanii kennuun kuni waaqa birattis nama birattis eebba guddaadha. Isa kana gochuudhaaf darbee immoo barattoonni keenya warri lafaa ka'aa jiranis mana gaggaarii keessa ciisuu jireenya gaggaarii jiraatu garuu akka namni gargaarsa barbaadus immoo jiru akka hubatan garaa nama jaallatu garaa nama gargaaru akka isaan qabatanii fi barattoota keenya hamma tokko finnee dhufne isaantu keessumsiisaa ture. Amma gaasaanii wajjiniin Cambridge Academy as ollaadha as dhiyoodha. Warri kunis immoo Sunshine Philanthropic abbaan qabeenyaa isaas immoo wal beekna hiriyyummaadhaani Dr. Samuel Taaffasee jedhamu isaanii wajjiniin waliigaltee goone yerootti dhufne hamma waaqayyoon nu eebbise barattoota keenya ijaarree finnee nyaachisuu obaasuu kasaan gammadan gochuu isa kana barbaanna. Isa kana gaa MOU Memorandum of Understanding walii mallatteessinee hojjanna jennee jirra. Hundeessaan giddugala kunuunsa maanguddootaa Sunshine Philanthropy Dr. Samuel Taaffasis afeerraa manni barnootaa Cambridge Academy Itoophiyaa dhaabbata isaaniif taasiseef galateeffachuun carraa argatanii maanguddoota kunuunsuun eebba akka ta'e himanii jiru. ተማሪዎቹና ከትምህርት ቤት ካሉ ሰዎች ጋር በመሆን ዛሬ እናንተን ለመጎብኘት እናንተን ማየት አለብን። እኛም የዚህ ከእናንተ ጋር ተቋዳሽ ሆነን በየጊዜው እየመጣን እናያቸዋለን። ዛሬ መጀመሪያ ጊዜያችን ነው። ለማየት ደስ ብሎናል ስላሉ ይሄን ፕሮግራም በማዘጋጀታቸው በእኔ ስም በሰንሻይን ፊላንትሮፒ ፋውንዴሽን ስም ምስጋና እንድታቀርቡልኝ በማስገን አመሰግናለሁ። ትልቁ ነገር ምንድነው? ማንም ሰው እግዚአብሔር ፈቅዶለት እዚህ ደረጃ ላይ ሲደርስ አቅሙና ጉልበቱ ካለው እንደዚህ አይነት አረጋውያንን ጧሪ ቀባሪ ያሉ አረጋውያንን ሰብስቦ ማብላት መንከባከብ ከእግዚአብሔር የሚገኝ ጸጋ ነው። Giddugalli kunuunsa maanguddootaa Sunshine Philanthropy kan hundeeffame bara 2016 yoo ta'u yeroo ammaa maanguddoota 390 simachuun tajaajila kanneen akka nyaata, fayyaa fi bakka boqonnaa qopheessuun
tajaajila isaan barbaachisu kennuufiin kunuunsuu irratti kan argaman ta'uu hojii gaggeessitoonni dhaabbatichaa himanii jiru. Dhaabbanni keenya egaa maanguddoota kunuunsaa maanguddoota tajaajila adda addaa kennaa tajaajila fayyaa, tajaajila nyaataa, tajaajila adda addaa kan kennee tajaajila kunuunsa akkuma jiru kana kennaa yeroo ammaatiin gara maanguddoota gara 300 ol fudhatee kunuunsaa jira jechuudha. Egaa guyyaan har'aa kun nyaata maanguddoodhaaf nyaachisuudha. Kanaafuu Cambridge Academy kana qopheessee maanguddoota wajjin asitti ooluudhaaf ufee faaratti gammachuu faaratti nu dhagaamee maanguddoonnis gammachuu faaratti isaan dhagaame. በአዲስ አበባ ከተማ አስተዳደር የአረጋውያን መጠለያና መጦሪያ የሰንሻይን ፊላንትሮፒ ፋውንዴሽን ማዕከል ይባላል። እንግዲህ ይሄ የሰንሻይን ፊላንትሮፒ ፋውንዴሽን ሁለተኛው ምዕራፍ የበጎ አድራጎት ስራ ነው። በዚህ ማዕከል ውስጥ በአጠቃላይ 390 አረጋውያን ድጋፍ እያደረግን ነው ያለነው። እነዚህ አረጋውያን በየትኛውም የማህበራዊ አገልግሎት ያልታቀፉ ኑሯቸውን ወደ በጎዳና የሚመሩ ከአዲስ አበባ ከተማ አስተዳደር ሴቶች ህጻናት ማህበራዊ ጉዳይ ቢሮ ጋራ በጋራ ሰሌክት በማድረግ በመምረጥ ወደ ማዕከሉ እንዲታቀፍ እያደረግን የምንሰራው የበጎ አድራጎት ስራ ሲሆን ይህ ማዕከል ቶታሊ ሰፖርት ማድረግ የሚችለው 750 አረጋውያንን የማኖር አቅም አለው ማለት ነው። ይህ ማዕከል የራሱ የሆነ የጤና አንደኛ ደረጃ የሕክምና መስጫ ማዕከል አለው። ማረፊያ ክፍሎች አሉት። አረጋውያን ደግሞ በትርፍ ጊዜያቸው ፕሮዳክቲቭ ሆነው ውጤታማ ሆነው የስነ ልቦና ድጋፍ እንዲያገኙ ተደርጎ የሚውሉበት አገልግሎት መስጫ ክፍሎች ያሉት ነው የሚሆነው። መተኛን፣ መመገቢያን እንደዚሁም ደግሞ ተጨማሪ በትርፍ ጊዜያቸው እንዲያነቡ የምናደርግበት የአትክልት ተከላ የሚያካሂዱበት የጓሮ አትክልት ተክለው የሚሰሩበት ማዕከል ነው የሚሆነው። ይህ ፕሮጀክት እንግዲህ ስራ የጀመረው በ2016 ዓመተ ምህረት ነው የጀመረው። እንግዲህ አሁን ኦልሞስት ወደ 3ኛ ዓመቱን እየጨረሰ ነው ያለው። በዛሬ ፕሮግራም እንግዲህ የካምብሪጅ አካዳሚ መስራች ክቡር ዶክተር ገመችስ ተገኝተው ከትምህርት ቤት ባልደረቦቻቸው ጋራ በተለይ ደግሞ አዲሱ ትውልድ በቻሪቲ ክለባቸው በኩል ኦርጋናይዝ አድርገው ዛሬ በዚህ በማዕከላችን የማዕድ ማጋራት ስራ በመስራታቸው በዚህም ፕሮግራም ላይ የገቡት ቃል ልብ የሚነካ ነው። አብሮ በጋራ የሚሰራበት በየጊዜው የአንድ ጊዜ ብቻ ሳይሆን ቀጣይነት ያለው የሁለትዮሽ ስምምነት ተፈራርመን በጋራ እነዚህ በዚህ ማዕከል ውስጥ የሚታቀፉትን አረጋውያን ሰፖርት ለማድረግ የተወሰደው እና የተላለፈው መልእክት በጣም ልብ የሚነካና ወደፊትም ደግሞ በጣም ውጤታማ የሚሆን ነው ብለን እናምናለን። ተገኝተውም ደግሞ ማዕድ ማጋራታቸው አንድ ትልቅ ምልከታ ነው ማለት ነው። ማንጉዶኒ ግዱ ገለ ከነቲ ተጃጅላ አርጋቻ ጅራኒስ አፌራ ኢሳኒፍ ታስፈሜት ገመዱ ሂሞን ዳባቲቺ ወንቶተ ቡኡራ ኢሳን በርባቺሱ ሁንዱማ ጎቱን ተጃጅላ ከንጅሩ ተኡ ሂማኒ ጅሩ አሲማር ገን ፈጀደ ወጋለም መሳር ተጃጅላሲ ኡምቹኑ አርገን ኩኑ ኑፍሱ ኛታ ጅራ ገደርሰኑ ጎዳሜ ጀደ ረቢን ከደቹ ኤቢሱ رب جرا حجراتشو زرين جرا هركاتيني جنة بسومة إثاني نكا جرينا في عمر إيرنا ربنا كذا ملهم تنجدون جرو بسمع كسي أرجنيهم بينا نساني كان نروي بيكان تريم بيكاني سان بيكما ده بايسي بايسان بيكا قدّا بايسي باي غلطي فن ربي وانت قدّا جتني وانت غاري ربي ساني فكين مالي وانت غاري جتني بايسي غلطي فن ربي تو كسكسين كاني يرو يبتون رفتني غاري تري باي انسان غلطي فدا باي انسان مو بيكما ده باي ميديا متس بيكما ده انسان نم غدا ده باي بيكما ده ودو كسيد فني ላሉ انسان مو انت غدا ده እዚህ ከመጣሁ ጊዜ ጀምሮ ልብሱም አይቀር ጤናውም ችግር አይቀር ሕክምናው አይቀር ምግቡ አይቀር ውሃ እንደ ልብ ነው። ግቢው እንደምታዩ ቆንጆ ነው፣ ያምራል። ሰዎቹ ተንከባካቢዎቻችን በጣም ጥሩዎች ናቸው። አድሚኒስትሬሽኑ በጣም ጥሩዎች ናቸው፣ ያዝናሉ፣ አዛኞች ናቸው። ፕሮፌሰር ገመችስ
ራሱ ሲያዩት ራሱ ሰውየው በጣም ደስ የሚል ሰው ነው ያሉ ነው እንግዲህ ደግ መሆኑ ገር መሆኑ ያስታውቃል። ላለነው ኢትዮጵያውያን ወንድሞቹ ያለው ፍቅር ነው የገለጸበት።